Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaa. Khabbaab Umarii akkana ji'u dhageenyan bakka itti dhokate bayee akki je'e: "Wallaahi yaa Umar, wannin an kajeelu Rabbiin du'aa'ii nabiyyii isaa Muhammad si argachiisu. Maalif? Wannin kalee Nabi Muhammad irraa dhagaye, 'Yaa Rabbi, Umarii fi Abuu Jahlirraa tokkoo isaanitiin, tokkoo isaan lamaanii islaameysii, islaama jabeessii' jechuun dhagaye. Rabbii ji'i aman du'aa'ii san dhaqqabadhu" je'een. Jennaan Umar akki je'een: "Tole, ka'i, bakka Muhammad jiruttiin na qajeeli, dhaqeetan amanaa" je'een. Jennaan Khabbaab akki je'een: "Nabi Muhammad ammaan tana bakka Safa je'amtu mana tokko keessa ashaabaa isaatin wajji jiraa" je'een. Jennaanin Umar ka'ee goraadee takkaayuu habalee isaa hidhatee bakka Nabi Muhammad jirutti qajeele. Hoggaa mana isaan ashaaba'aa wajji keessa jiran gayu, hulaa mana sanii dhadhawee Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaanii kanneen mana san keessa jiran dhawiinsa inni hulaa dhayu dhagayan. Duuba isaanirraa namni tokko ka'eeti qaawa hula'aatiin laalee namni hulaa dhayu Umar tayuu arge. Hoggaasan rifatee dhufee Nabi Muhammaditti hime. Umar habalee qabateeti dhaabbata je'ee. Jennaan adeerri Nabi Muhammad Hamzaan akki je'e: "Haa seenu, duraa bana, yoo tolaa deeme takkaa dhufe ni kenninaafi tola sana, ammoo yoo hamtu'uu dhufe habaluma isaatin isa ajjeesnaa" jedhe. Jennaan Nabi Muhammad "Seeni" je'aan je'ee ifii hula'arratti afaan bahe. Nabi Muhammad Umar hula'arratti afaan bahee mudhii Umar huccuu isaatiin qabee butiinsa jabaa butee jilbiinfachiisee, "Yaa Umar, maaltu si fide? Kufri irraa deebitee hin islaamoytu, hin amantu? Hanga Rabbiin balaa sitti buusu eeyda" je'een Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akkas jennaan Umar akki je'e: "Yaa ergamaa Rabbii, wannin dhufeef sii fi Rabbitti amanu'uu fi waan ati Rabbirraa dhufteen hunda dhugoomsuu fi أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله" je. Rabbiin tokkicha malee, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru, ati ergamaa Rabbiiti, ati ergamaa Rabbii ta'uu ragaa baye je'ee Umar islaamaye. Hoggaa Umar islaamayu. Takka amanu Nabi Muhammad Allahu akbar jedhe. Hanga warri mana san keessa jiru hundi Umar islaamayuu beekee Allahu akbar isaanii wajji je'etti. Umar islaamayuun eega Hamzaan adeerri Sayyidina Muhammad islaamaye guyyaa 3 eega Umar islaamayee ormi islaamaa kan duraan dirree bayanii masjida dhaquu hin dandeenye dirree bayanii ibaadaa rabbii godhuu dandayan. Achirraa ormi islaamaa Hamza'aa fi Umar Nabi Muhammad irraa xilaata deebisanii diinaa islaamaa jabeeysuu abdatan. Maaliif Umar hoggaa islaamayu Nabi Muhammadiin akki je'e, yaa ergamaa rabbii, si nuti duunus jiraannus haqarra jirraa mitii? Jennaanin Nabi Muhammad ee haqarra jirra je'een. Jennaan duuba yaa ergamaa rabbii, yoo akkana taate maaliif sodaannee dhokan? Maaliif dirreen baane? Rabbii haqaan si ergeen sii kakadhe, Rabbii haqaan si ergeen sii kakadhe, dirree baana je'een. Akkasitti mana keessatti dhokatan sanii salfii lamaan bayan. Salfii takka Hamza'aatu keessa jira, takka Umartu keessa jira. Hanga akkasitti yaa'aadhaa masjida Makkaa seenanitti. Qureeshin hoggaa san agartu rifachuu takkaa akkasitti hin rifatin rifatte. Gaafas Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu Umar kana Umar al-Faaruq je'ee baase, takkaa je'ee yaame. Faaruq jechuun kan haqaa fi baaxila adda baasu jechu, kan haala laafinaati fi haala jabeenyaa adda baasu jechu. Wixii miidha'aa Qureeshin Hamzaan islaamayee Umar islaamayee Nabi Muhammad jabaatuu garraan ammallee islaamni gosa hunda keessa facaanan. Ammas ashaabonni Nabi Muhammad kanneen Habashaa dhaqanii mootii Habashaa biratti nagaya argatan nu harkaa bayanii garraan wanni kuffaara Makkaa ta'e hundi wal gayanii gosa Qureeyshii ta warra Haashimii fi warra Muxxalib tan Nabi Muhammad isaanirraa ta'e hundatti wixii takkaa dhaddacha dhaabuu wixii mur'u irratti walii galan, takkaa hadaamii tijaaru irratti walii galan, kan ittiin gurgurre, kan irraan binne, kan irraan fuune, kan ittiin heerumsiifne, hanga isaan waan isaan je'an qeebalanitti, hanga isaan gosti Nabi Muhammad waan kuffaarri Qureeshii je'u qeebaltutti. Qureyshin waan irratti walii galan san jabeessuu jecha waan muratan san katabanii Ka'baa keessatti rarraasan. Waan xalayaan keessatti kataban sun jirtuun wixii irraan hiinu je'anii duuba hoggaa Qureyshin akkasitti walii galtu gosti Haashimii fi gosti Muxalib hundi kan amanee fi kan amaninilleen Abii Lahab malee gara Nabi Muhammad goranii Abuu Xaalib mataa godhatanii ganda tokko keessatti walitti qabaman kan Qureyshin karaa hunda takkaayuu karaa ganda san dhaqu hundarra nama keessee ganda san seenu'uu fi ganda sanirraa bayullee nama dhoowwitu. Akkasitti Nabi Muhammadii fi ashaabonni ammallee gosti Haashimii fi gosti Muxalib kan Islaamatii fi kuunilleen rakkoo keessa amata 3 taa'an kan wanni nyaatan dhoysa'aan malee ittiin seenu hanga waan nyaatan dhabanii goga'aa fi muka nyaatanii jiraatan takkatti. Ammoo Nabi Muhammad obseetuma kuffaara Makkaa Islaamatti yaama karaa hundaan karaa dhoysa'aatii fi karaa kaanille'een halkanii guyyaa kan waa takka cinqiin isatti argamtu hamilee isan cabsin takkaayuu irraa isan deebisu kan Rabbiin Qur'aana isarratti buusee inna ma'al usri yusraa jedhuun akkana jechuun waan jabaate hunda laafinaatu wajji jira jechuu. Qureyshin hoggaa Nabi Muhammadii Rabbiin isa tiisu kan adeerri isaa gosti isaa wajji dhaabbattu kan isa ajjeesuu hin dandeenye if gartu hamatu'uu fi xiqqeessu'uu fi isaan falmu'utti seente takka kanarratti gabaabbatte. Kana jidduu Qur'aanni Nabi Muhammad irratti bu'eeti waan Qureyshin isatti dalaydu hunda dubbata. Nama Nabi Muhammad miidhee Islaama dura dhaabbatu garii isaanii maqaa dhayee ammoo kaan walii galatti dubbate. Namni Qur'aanni balleeysaa isaati fi qixaaxa isaa dubbate adeera yookaa abbeeraa Nabi Muhammad Abii Lahabi ammallee jaartii Abii Lahab tan Ummu Jamiil jedhamtu tan Rabbiin hammaalatal haxab je'ee yaame. Hammaalatal haxab jechuun tan qoraan ifiin gubdu azaaba keessatti ba'attu jechuu. Wanni Rabbiin qoraan guurtuu je'ee yaameef isi'iitu qoree guuree karaa Nabi Muhammad deemu keessatti tuuluu turte jechuuf. Wanni isiin tuultuuf akka hoggaa Nabi Muhammad salaata subxiidhatiif bayu isaa ifirraan garre. Waraantu'uuf duuba Rabbiin Qur'aana buusee akki je'e: بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Je'e ma'naan isaa harki Abii Lahab cite, inninis cite, khayrii hundarraa cite. Horiin isaati fi ilmaan isaa waa takka isaan goone, isaan tarre. Inni aakhiraatti ibidda belbelaa seena, jaartin isaatis qoraan isiin gubdu ba'atteeti ibidda seenti. Kan haanni ibiddarraa tolfame morma isitti hidhamee ibidda keessan harkifamtu. Jaartin Abuu Lahab tun waan Qur'aanni isi'ii fi jaarsa isi'iitin je'e dhageenyan aartee dhagaa harka isi'ii guutu fudhattee Nabi Muhammad kan Ka'baa maddii saahiba isaa Abuu Bakrii wajji taa'u dhagaa saniin dhaw'uuf itti qajeelte. Duuba hoggaa isaan bira geessu Rabbiin ija isi'ii Nabi Muhammadirraa qabee Abuu Bakri malee nama biraa if duraa dhabde, takkaayuu arguu dhabde. Nabi Muhammad isiin Nabi Muhammad dhabnaan Abuu Bakriin akki jette: "Jaalli kee Muhammad eessa jira? Na arrabse jechaadhan dhagaye, na arrabse jechaadhan dhagaye. Wallaahi Rabbittin siif kakadhaa, odoodhan ar'a isa argee dhagaa kanaanan afaan isaa dhawa. Akkamitti na arrabse? An nama walaloo je'u, an walliftuu tayuu nan beeytanii?" jettee akki jette karaa Muhammad hin qaban, diinaa isaa dinne dinne jettee if duuba garagalte. Hoggaa isiin garagalte Abuu Bakri Nabi Muhammadiin akki je'e: "Yaa ergamaa Rabbii, jaartin sun si gartee?" je'een. Jennaanin, "Lakki, nan garree, Rabbiitu ija isi'ii narraa qabee" je'een. Ergaa Habasha'aa ta Nabi Muhammaditti dhufte isaa Makka jiru. Nabi Muhammad kan akkasitti takkaa akkatti ormi kuffaara Qureeshi'ii Makkatti akka biratti cinquutti jiru, namni 20 biyya Habasha irraa itti dhufu. Oduu Nabi Muhammad dhageenyan jarri Habasha'aa kun yeroo Makka seenan Nabi Muhammad kan Ka'baa maddii taa'u argan. Duuba hoggaa waan Nabi Muhammad gaafatuu fedhan gaafatanii fixan. Nabi Muhammad qur'aana isaanirratti qara'ee hoggaa qaraatii isaa dhagayan booyaniiti amananii waan inni dhufeen hunda dhugoomsan. Maaliif ormi Habasha'aa sun warra duraan Nabi Iisaatti amanee Injiil akkaan beeku waan kitaabni isaanii Injiil Nabi Muhammadirraa dubbate hunda dhugaa tayuu garraani dhugaa tayuu arganii amanan. Duuba hoggaa isaan hoggaa nasaaran Habasha'aa Nabi Muhammad biraa kaatu Abuu Jahli jara Qureeyshii tokko wajji isaan dura bayee wanni orma nasaaraa Habasha'aa saniin je'e Rabbi isin haa balleessu, ormi isin erge oduu Muhammad nuu fida'aaf isin erge malee itti amana'aafi miti, itti amana'aafi miti. Si isin waytuma xiqqoo isa bira teessaniiti itti amantanii diinaa keessan dhiiftanii takkaa nuti orma gowwaa akka keessanii hin agarre je'aniin ormi Qureeshii. Jennaanin ormi nasaaraa Habasha'aa wanni je'een salaamu alaykum dhagaya yaa orma Qureeshii, nuti isiniin qixxaannee isin hin arrabsinu, nuti dalagaa teenya qabannaa isinis dalagaa teessan qabaadha. Nuti wanni nuu tolu nun dabru nu dhiisa je'aniin. Namni gariin akki ji'u jarri nasaara'aa sun warra Najraan kan aayanni as deemtu tun waan isaanii dubbatu buute. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به مؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا وإنا كنا من قبله مسلمين لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إلى لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. هندا آيني أتشجي ستي أرمى قريش إتين ifirraa deebisan akkas jedhanii. Ma'anaan isaa warri qur'aana kana dura kitaaba kennineef isaan nasaara'a qur'aana ni dhugoomsan. Qur'aanni hoggaa isaanirratti qara'ame inni dhuga inni haqa Rabbiiti je'aniiti itti amanan. Nuti wanni isaan je'an nuti odoo inni hin bu'in odoo qur'aanni hin bu'in itti amanne je'an. Hanga dubbii isaanii keessatti ormi nasaara'aa sun orma Qureeshitiin nuti dalagaa teenya qabnaa isinis dalagaa teessan qabaadha nagaya nuu kenna nuti warra badee wajji baduun teenu. Nu amanne je'aniin. Du'a adeera yookaa abbeera Nabi Muhammad Abi Xaalib. Eega Nabi Muhammad ergamee amata yookaa bara 10 taa'ee wixiin kuffaarri itti mure dhumtee namatti ida'amanii baatii 6 taa'anii baatiin 6 dabarte adeerri isaanii Abu Xaalib du'e. Kan Nabi Muhammadii tumtee xilaata yookaa kuffaara Qureeyshii irraa dhoowwuu ture. Abu Xaalib duunan Nabi Muhammad nama dhiiraa kan kuffaarri isa kabaju kan diinaa bal'isu irratti isa gargaaru Makka keessaa ni dhabe. Kanaaf Nabi Muhammad du'a adeera isaanirraa akka biratti rifate. Takkaa'uu rifatan. Maaliif yoo Nabi Muhammad Islaamatti nama yaamu'uu je'ee Qureeyshii yookaa kuffaara Makkatti gabbaye namni isa bira dhaabbatee kuffaara irraa dhoowwee waan feete je'i namni tokkolleen si miidhuu hin dandayu je'uun adeera isaa Abu Xaalib sheekha gosa Haashim. Nabi Muhammad isa dhabnaan irkoo jabduu dhabe. San dura Nabi Muhammad alatti namni bira dhaabbatee jabeeysee jaynoomse Abu Xaalib adeera isaanii. Abu Xaalib adeera isaaniiti. Kan yoo manatti ol deebi'e isa bira dhaabbatee booharsee cinqii alatti arge. Cinqii alatti arge. Isa irraanfachiisu. Jaartii isaanii giifti Khadiijaadha. Ammoo eega Abu Xaalib du'ee namni alaa manatti isa bira dhaabbatu kan nama Islaamaye harka qabu kan yoo alatti Qureeyshin itti roorrifte manatti isa booharsee yaada irraa deemsisu jaartii isaanii Khadiijaa qofa ta'e. Du'a jaartii isaanii Khadiijaa. Ammas eegaa adeerri isaa Abu Xaalib du'e jaartiin isaanii Khadiijan hin turre eega guyyaa 3 duute. Duuba du'a isiitiin rifachurraan Nabi Muhammaditti ida'amte. Hanga bara san bara rifanna'aa je'anii yaamanitti. Adeera Nabi Muhammadii fi jaartin isaa duunan adeerri Nabi Muhammadii fi jaartin isaa duunan Qureeyshin waan gaafa adeerri isaa jiru ittiin dalagin itti dalayde. Hanga baalageen kuffaaraa baalageen takkaa'u namni baalageen kuffaara Qureeyshii kara'atti Nabi Muhammad eegee biyyee mataa isaanirratti naqutti. Gaaf tokko Nabi Muhammad kan gara mana isaa deemu kuffaarri kara'atti eegeti xiqqeessuu keessa biyyee mataa isaanirratti facaasee mormi kuffaara isaanii biyyeen mataa guutte mana isaanii seenan. Joolleen isaanii joolleen Nabi Muhammad ta dubraa hoggaa biyyee mataa isaaniirratti gartu ka'aniiti booya'aa biyyee mataa isaaniirraa dhiqan. Kan nabiin yaa ilmaan kiyya hin booyinaa, Rabbiin abbaa keessanirraa kuffaaran ni dhoowwaa, isaan cabseet irra na aansaa je'uun. Nabiin akki je'e, kuffaarri eega adeerri kiyya du'ee akka fedhutti natti roorrise. Duuti isaan lamaanii odoo hijiraa hin bahin amata 3 duratti argamte. Nabi Muhammad amata 3 eega isaan lamaan duraa du'anii dabarsan san cinqii guddo'oon dabarsan. Hijiraa Xaa'if. Nabi Muhammad nageenyi isaan irratti haa jiraatu. Adeera isaanitii fi jaartin isaa duraa du'anii Makka keessaa nama isa gargaaru dhabnaan ka'ee biyya takka tan Xaa'if je'amtu tan gosti Taqiif je'amtu teessu dhaqe. Wanni dhaqeef na gargaara'a, diinaa islaamaa bal'isurratti na jabeessa jechu'uuf. Nabi Muhammad hoggaa Xaa'if gayu, hoggaa Xaa'if dhaqu, matoota biyya sanii sadeen wajji haasawee, matoota biyya Xaa'if sadeen wajji haasawa fudhate. Waan dhufeef itti himee islaamatti isaan yaamee warra islaama dura dhaabbaturratti na gargaaraa je'een. Jennaanin matoonni Xaa'if sadeen sanirraa tokko akki Nabi Muhammadiin je'e, yoo kan Rabbiin si erge taate kafanan Ka'baadharraa fuudha je'e. Akkana jechuun isaa huccuu Ka'baadhatti uwwisan sanan irraa baasa isii xiqqeessu'uuf jechu. Ammoo kan lammeeysaadhaa wanni je'e, si Rabbiin si malee nama biraa kan ergu ni dhabee yaa Muhammad je'een. Ammoo isaanirraa kan sadeeysaadhaa wanni Nabi Muhammadiin je'e, wallaahi an abaduma sin dubbisu, maaliif yoo kan Rabbiin si erge taate ati an dubbii sitti deebisurraa guddatte, yoo kan Rabbiin sin ergin an ergamaa Rabbiiti jettee kan kijiba Rabbirra keessu taate an si dubbisuu haqan godhattu je'een. Duuba Nabi Muhammad waan fedhu isaanirraa dhabnaan garaa irraa muratee isaan biraa ka'e. Jarri sun waan Nabi Muhammad isaanirra barbaade harkatti diduu qofarratti hin dhaabbanne, joollee warra Xaa'if ammallee nama baalagee hunda Nabi Muhammaditti diraniiti dhaga'aan tumaa je'aniini akkasitti dhaga'aan tumanii dhiiga Miila isaanirra yaasanii waan warri Makkaa hin godhin daran isa godhanii akkasitti Nabi Muhammad Makkatti deebi'e. Deebinaan Qureeshin kuffaarri Makkaa hanga durirra isaanitti roorrisuu jabeeyse. Maaliif Muhammad xilaata keenya warra Xaa'if bira dhaqee isaanii wajji nuun loluu barbaada je'anii hanga Makkatti Nabi Muhammad deebi'uu takkaayuu gara Makkaa as deebi'uu dhoowwan takkatti. Odoo jaalli isaa kan Muxcam Adiyyii je'amu tokko jiraatuu baate kan magantaa isaatiin Nabi Muhammad Makka seensise, silaa Nabi Muhammad Makkatti hin deebi'u, Makkatti deebi'uu hin dandayu. Haa tayuu Rabbiin karaa nama saniitiin ergamaa isaa Makkatti deebisee Nabi Muhammad dalagaa Islaamatti nama yaamu'uu itti fufe. Wanni isaan eega Makkatti deebi'anii akkaan itti jabaatan gosa Arabaa tan hajji'iif jettee Makka dhuftu hunda dhoysaadhan itti dhaqanii Islaamatti isaan yaamu, ammallee Islaama bal'isu irratti na gargaaraa ifitti na qabaa je'ee irra barbaadu. Akkuma kuffaarri Makkaa karaa hundaan gosa Arabaa tan Makka hajji'ii jettee dhuftu akka Nabi Muhammadiin wal hin qunnamne je'anii jaatanii godhan, Nabi Muhammadis isaanin gosa Arabaa saniin wal argu'uuf jaatanii godha. Dirmachuu malaayikaa. Gaaf tokko Rabbiin malaayikaa gaaraa Nabi Muhammaditti ergee malaayikichi akki je'een: yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin warra Makkaa kan akkatti si miidhe kana gaarotii Makkaa tana yoo ati feete isaanirratti caccabsu'utti na ajajee itti jijjiisee tan awwaalaa, ati maal jetta je'een. Jennaanin lakkii, gaara irran jijjiisinii, Rabbiin orma kuffaaraa kan akkatti na miidhe kana keessaa nama isatti amanu uumuun oolu, an hangasitti nan obsaa je'een. Jennaan malaayikichi dhugumaan Rabbiin rahmata godhee si erge yaa Muhammad je'een. Israa'a fi Mi'raaja. Israa'a jechuun Nabi Muhammad Makkarraa ka'ee halkan tokko keessatti waan yaabbatan tan Buraaq je'amtu takka yaabbatee Beeytil Maqdis dhaqu. Ammoo Mi'raaja jechuun halkanuma san Beeytul Maqdisirraa hanga samii torbanitti deemu. Ibnu Hishaam akki je'e: wanni nuu odeeffame Nabi Muhammad eega Xaa'ifirraa deebi'ee halkan tokko keessatti Makkarraa biyya Shaam Beeytul Maqdis Geeffamee halkanuma san deeffame. Kun eega islaamni Makkatti Qureeyshii fi gosa biraa keessa faca'ee argame. Ammoo Ibnu Ishaaq akki je'e: oduun Nabi Muhammad Makkarraa ka'ee halkan tokko keessatti Shaam dhaqu'uutun asahaabaa Nabi Muhammad hedduurraayi nuu odeeffamte. Namni irraa nuu odeeffamte takkaa irraa nu geesse Abdullaahi Mas'uud, Abaa Saciidii Khudrich, Aa'ishaa jaartii Nabi Muhammad, Mu'aawiyaa Abu Sufyaan, Hasan Basrii ilma Shihaab Zuhrii, Qataadaa, ammallee nama biraa wajjiin kan akka Ummu Haanii intala Abi Xaalib fa'arraa waliigalli waan Israa'atti rarra'uu odeeffame. Haa tayuu namuu oduu sanirraa hanguma beeku odeeyse. Waan Nabi Muhammad halkan san arge keessa waan nama iimaanni isaa jaba'aati fi nama iimaanni isaa laafa'aa adda baasutu jira. Waan halkan san Nabi Muhammad arge keessa waan nama iimaanni isaa akkaan jaba'aati fi nama iimaanni isaa laafa'aa adda fooyutu jira. Maaliif namni iimaanni isaa jaba'aa dafeeti dhugoomse, nama iimaanni isaa laafa'aa malee? Ammallee waan halkan san Nabi Muhammad arge keessa waan dandeeytii Rabbii tan daangaa takkaa wasana hin qabnee fi guddina waan inni uumee beeysisuutu jira. Duuba Rabbiin akka fedhetti ergamaa isaa Muhammad halkan san yaamee waan uume hundarraa waan fedhe agarsiise, hanga inni waan gurguddoo Rabbiin uume argee irree Rabbii humna isaa tan waan hundaan dalagu argee hubatetti. Abdullaahi ilma Mas'uud akki je'e: halkan Nabi Muhammad Makkarraa Qudsi dhaqe san, Beytul Maqdis Shaam dhaqe san, Jibriili fi Miikaa'iil Buraaq isaa fidaniiti Makkatti itti dhufanii, Rabbiin si yaamaa, ka'i Buraaq kana yaabbadhu je'aniin. Buraaq jechuun waan yaabbi'ii tan ambiyoonni yaabbatuu ture, tan ceeyinsa keessa miila isi'ii bakka ijji isi'ii geessu keessu, tan hoggaa oloon dura dhufte harki isi'ii gabaabbatee miilli dheeratu, tan yoo gadoon dura dhufte harki isi'ii dheeratee miilli gabaabbatu. Duuba Nabi Muhammad Buraaq san yaabbateeti Shaamitti qajeele hanga Beytul Maqdis gayetti. Beytul Maqdisitti Nabi Ibraahimii fi Muusa'a, Iisa'a, ambiyoonni biraa hundi Nabi Muhammad eegu'uuf wal gayan. Nabi Muhammad dhufnaan salaata imaama tayee ambiyoota saniin. Salaata eega salaata irraa raawwate weelkaa sadiitu isa dura kaayame. Weelkaa sadeen san keessaa takka tan aanan keessa jiru, takka tan bishaan keessa jiru, takka tan farshoon keessa jiru. Nabi Muhammad akki je'e hoggaa weelkan sadeen sun na dura kaayamtu wannin dhaga'e yoo weelkaa bishaanii fudhatee dhuge inni bishaanin du'a, ummanni isalleen bishaanin dhuman. Yoo farshoo fudhate inni jallate, ummanni isalleen jallate. Yoo aanan fudhate inni qajeele, ummanni isalleen qajeele jechaadhan dhagaye. Dubbiin sun natti dhagayamnaan weelkaa aananii fudheetan dhuge. An aanan dhuynaan Jibriil akkinaan je'e qajeelte, ummanni keetilleen qajeele. Wanni Hasan dubbii halkan Israa'a irraa nu odeyse Nabi Muhammad akki je'e anaa Ka'baa maddii hijrii Ismaa'iil bakka hijrii je'amtu keessa rafu halkan tokko Jibriil natti dhufee miilan na tuqe. Na tuqnaan ka'eetan taa'ee if maddii laalee homaa dhabnaan hirriibatti deebi'e. Ammas lammada dhufee na tuqee na tuqnaan ka'ee if maddii laalee waan na tuqe dhabnaan ciisatti deebi'e. Ammas sadeeysaa deebi'eeti miilan na tuqe. Hoggusin ka'ee taa'e. Kaanan irree tiyya na qabee akkasitti masjidattiin na bayee hoggaa baanu waa yaabbi'ii adii harre irra guddo'oo tan gaange irra xiqqo'oo tan goflaa lama gudeeda irraa qabdu, gudeeda gubba'aa qabdu, tan goflaa lamaanin miila isi'ii lamaan dhooytu, tan harka isi'ii lamaanin bakka ijji isi'ii geessu dhaabbattu, takkaayuu harka lamaan keessu naa fidan. Duuba Jibriil isi irra na kaayee eegasii gara Beytul Maqdis karaa nuun bu'e kan naan qixxaayee naa wajji deemu, kan na dura hin dabarre, kan an isa dura hin dabarre, wal maddii yaana. Akkasitti ergamaa Rabbii Muhammadii fi Jibriil Beytul Maqdis dhaqanii ambiyoota achitti wal ga'een Nabi Muhammad salaatee waan dhugaatii kan isaaf dhiyeeffamerraa aanan dhugee eegasii ziyaaran dhumnaan halkanuma san Makkatti deebi'e. Duuba ganama halkan sanii, halkan sun hoggaa bari'u ganamaan Nabi Muhammad Qureesh itti bayee waan halkan san arge isaanitti odeyse. Odeysinaan irra hedduun namaa, irra hedduun warra Makkaa akka je'e kun ajaa'iba aylii namaa hin seenne. Ammoo kuffaarri Makkaa, kuffaarri Qureeyshii akki je'e: si Beeytil Maqdis kan nuti hoggaa itti yaanu gaalan baatii takka yaanu, kan hoggaa irraa deebinu baatii takka as yaanu, Muhammad halkan tokkottan dhaqee deebi'e je'a je'an. Kuffaara dhiisii namumti islaamaa kan iimaanni isaa laafa'aa heddu'uutu wanni inni je'u hijiba je'ee, wanni Nabi Muhammad je'u hijiba je'ee islaamarraa deebi'e. Kuffaarri Makkaa ar'uma waan islaamarraa namaan deebifnu arganne je'eeti gammade. Ka'eeti kuffaarri ormi kuffaaraa ka'eeti Abuu Bakri saahiba Nabi Muhammad kan takkaa waan Nabi Muhammad halkan san arge hin dhagayinitti dhaqee akki je'een: yaa Abaa Bakr, ormi kuffaaraa wanni Abuu Bakriin je'e, yaa Abaa Bakr, waan jaalli kee Muhammad je'u dhageesse je'aniin. Jennaan maal je'e je'een. Jennaan akki je'aniin: wanni saahibni kee Muhammad je'u, wanni inni nuun je'u halkanuma edaa kanan biyya Shaam Beeytul Maqdis dhaqee keessatti salaatee Makkatti deebi'ee je'a. Jennaan Abuu Bakri akki je'een: lakkisaa, irra keessanii Nabi Muhammad akkas hin jenne je'een. Jennaan isumaatu je'ee, yoo nu dhugoomsuu baatte kunoo Muhammad Ka'baa maddii masjida keessa taa'aa namatti odeeysutti jiraa, itti dhaqii gaafadhu je'aniin. Jennaanin Abuu Bakri orma kuffaaraa saniin akki je'e: yoo innumti akkas je'e wanni inni je'e dhuga'a, wanni inni je'e, wanni Nabi Muhammad je'e dhuga'a, maaltu irraa isin dinqe takkaayuu isin ajaa'ibse je'een. Ammas Abu Bakri ka je'e: wallaahi wanni Nabi Muhammad nutti odeeysu waan sami'ii zamana xiqqaa keessatti itti dhufu sun waan isin ajaa'iba gootan kanarra waan nama dinqu. Sanuu nuti, sanuu an nan dhugo oomsa, akkamittan waan lafarratti argame kan inni nutti odeeysu hin dhugo oomsin je'een. Duuba Nabi Muhammaditti dhaqee, Abuu Bakri Nabi Muhammaditti dhufee: yaa ergamaa Rabbii, siitu orma Qurayshi'ii kanaan eda Beeytul Maqdis dhaqeetan deebi'e je'e je'een. Jennaan Nabi Muhammad ee naatu je'e je'een. Jennaan Abuu Bakri: yaa Rasuula Rabbii, an Beeytul Maqdis dhaqeetan jiraa, mee Beeytul Maqdis naa akeeki je'een. Duuba Nabi Muhammad Beeytul Maqdis akeekutti seenee hoggaa inni masjida Beeytul Maqdisirraa waa akeeke mara Abuu Bakri waan Beeytul Maqdis beekuuf jecha. Dhugaa jette yaa ergamaa Rabbii, dhugumaan Rabbiin si erge je'aan. Hanga Nabi Muhammad akeekee fixutti kan Abuu Bakri wanni ati jettu dhuga, dhugumaan Rabbiin si erge je'uun. Gaafas Nabi Muhammad Abuu Bakrii kana Abuu Bakri Siddiiq je'ee yaame, takkaayuu moggaase. Siddiiq jechuun kan akkaan dhugo oomsu jechu. Nabi Muhammad halkan san dura Beytul Maqdis hin agarre. Haa tayuu hoggaa inni Abuu Bakriif akeeku Jibriil suuraa isaa fuudheti, suuraa Masjidul Aqsaadha fuudheti, Masjida Beytul Maqdis fuudheti dura qaba. Sanirraayi akeekaf. Guutummaa qaama Nabi Muhammadii fi guutummaa haalaa nageenyi isarratti haa jiraatu. Ibnu Ishaaq akki je'e: ashaab Aliyyii Abii Xaalib hoggaa Nabi Muhammad namaa akeeku, takkaayuu akeeku, akki je'u: Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu nama dheeraa dheerinni isaa wasanaa bayee miti, ammallee gabaabaa gabaabinni isaa wasanaa bayee miti, jiddu jireeysa namaatii ja. Rifeensi isaanii kan akkaan qiciici'iitii miti, ammallee kan akkaan luucca'aatii miti, jiddu jireeysa kan yoo filan jigu. Inni Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu nama fuulli isaa akkaan naanna'ootii miti, ammallee kan lafee malla'aa yookaa boqo'oo tullaayuu miti, takkaa guddatuu miti. Inni diimaa diiminni isaa gara diimina wardi'ii dhawamu. Isaan Nabi Muhammad ija gurguddatan, rifeensa ija maddi'ii afran kan nyaara jennuun heddummaatan, ammallee qubbeen harkaa fi miila isaanii gugguutu, qubbeen harkaa fi miila isaanii gugguutu. Hoggaa deeman, Nabi Muhammad hoggaa deemu humnaan deeman, akka waan gubbaadhaa gad bu'anitti. Yoo gara tokko mil'atuu fedhan qaama hundaan mil'atan. Ceekuu isaanii lamaan jidduutti hamartii ambiyummaa isaanii beeysiftuutu kan Rabbiin qaama isaanirratti uume jira. Nabi Muhammad maayyii takkaa booddee ergamoota Rabbiiti. Isa booda namni biraa hin ergamu, ergamaan biraa hin dhufu. Nabi Muhammad nama hundarra arja, ammallee nama hundarra jayn. Nabi Muhammad kan dhugaa dubbatu, baallama guutu, garaa tolu, haala tolu. Namni isa dura dabre, namni Nabi Muhammad dura dhalatee dabree fi kan isa booda dhalatulleen guutummaa qaamatii fi guutummaa haalaa keeysatti isatti hin qixxaayu. Rahmataa fi nageenyi isarratti haa jiraatu. Oduu Ummu Haani. Qaallichi Muhammad ilma Ishaaq je'aniin akki je'e: wanni dubbii Israa'aa keessatti qaallittii Ummu Haanii je'aniin irraa nu gaye, Nabi Muhammad halkan Makkarraa Qudsi dhaqe san salaata ishaa'iidhaa nuun salaateti rafee, nus rafnee, duuba hoggaa subhiin gayu nu kaasee subhii isaa wajji salaanne. Eega subhii nuun salaatee wanni nuun je'e: yaa Ummu Haani, akka isinuu quba qabdan salaata ishaa'iidhaa isinii wajjan salaate, ammoo eegasii Beytul Maqdis dhaqeetan achitti salaatee, eegasii deebi'ee subhii isinii wajji salaate je'ee bayuudhaaf ka'e ummatatti odeessu'u jecha. Hoggaasanan huccuu isaan darbatan moggaa is'ii qabee bayee ummatatti odeessu irraa isa dhoowwu jecha itti rarra'e. Huccuu isaanii qabnaan harka kiyya na darbanii, na darbinaan illee gad hin dhiifne. Itti rarra'ee, itti rarra'uu keessa huccuun isaan darbatan irraa bu'uudha kaatee garaan isaanii kan hariira fakkaatu mul'ate. Hoggaasanan gad dhiisee, yaa ergamaa Rabbii, waan natti odeessite kana ummatatti hin odeessin, si kijibsiisaniiti si miidhanii jennaan, akkamittan odeessuun oolle je'ee Ka'baa maddii bakka namni itti walgayutti qajeele. Hoggaasanan kaadimtittii teenya Habashittii takkaan, dafii Muhammad jala deemi, waan inni namaan je'uu fi waan namni isaan je'u dhaggeeffadhu je'een. Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.